Qabaanu jabeessa nun ganina. Qabaanu jabeessa nun ganina. Abbaa ilmi yaade waliin ganu. Baajata jimaanu gadi furaa ajamaa maroo bashannanu. Baajata jimaanu gadi furaa ajamaa maroo bashannanu. Abiyyoo ajaa'iba ajaba dubbiin teessan ajaba. Wayita maraa tolli gaasa waan tolche qaba jetti jarri teenas macinnaa laakee nu maddaba. Kiiloo jaalala maaltu dhaqqaba ajamaa maroo bashannanu. Baajata jimaanu gadi bulaa ajamaa maroo bashannanu. Ajaa'iba arge rabbuu saayimni isaanii kamtutti hime. Itti cimuu malee saayimni isaanii kamtutti hime. Dhawaatan ol deema itti cime. Gazaala bayeento natti hime ajamaa maroo bashannanu. Hey! Qabaanu jabeessa nun ganina abbaa bilmiyaati waliin ganu. Waa hedduutti ilaalee arge anu. Gadi nama baanoo naman ganu. Baajata jimaanoo gadi furaa ajamaa maroo bashannanu. Majanjara garaa nyaanne saggaarini. Majanjara garaa nyaanne saggaarini. Agisni. Assalaamu alaikum abbaa mala. Nama guddaa gawaa mana waatu nama jalaati yaafta biyyaatu garagara. Gurbayyoo raajabna chaboorni garagara. Wayita maraa jaldeessa kamiillee jedhaffara. Waan isaati. Embobbulini gayuu taraa jara onnasiisa jedhu maroo. Mana. Gagaba jirullee gabaya jirullee gagibba jirullee kadhiya jirullee takka maalin oolee bulan jenne. Takka maalin oolee bulan jenne jarri rabbi meeshaa itti kenne. Baajata jimaanoo gadi furaa saayimni maroo bashannanuu abbaa kennoo abbaa kennoo. Gurbayyoo shee umaraa kennaa majanjir. Jara baalee diidaa leenca dhaamoleetoo majanjenne baara rabbi meeshaa itti kenne. Tokko moolin oole bulan jenne jarri rabbi meeshaa itti kenne. Doktor Hussein dhufan kunoo kaasoon hin beeku mistira. Wayita maraa nangati nagaa fiigiyya deebiin isin biraan olee aanaa yaadanne bira. Kaaftan nurraa gadi nama deema manni kira. Ganda warra garii yoo na baay'ee jala jira. Maaddinaa warqiilleen isin bira. Rabbi qabda dammaqii dhugaame hin rafini. Abukaatu waanyoo bakka maraa attuu fi gantuullee ni nafini. Bakka sanii waatu natti gamaa dhayaan agarsiisu qabataman. Saahiba baalee didaa majana bolee biyya biyya saahiba jara baadiyyaatiif tagatama. Baay'ee sululaafoo dangatama seenaan kijibaami qabatama. Hello hello. Ajaba takkan waa guddatu waa jiraatu waa mul'atu godaa warraa waan dubbatutti. Ol dabarsaa booqii mul'atutti akka baala gaaraan gubatutti. Onnu yaasaa booqii mul'atutti akka baala gaaraan gubatutti. Baaba jiruuti yaa baaba. Gaafa nuyi taage san fudhanne dallaalli jidduu nan dubbanne. Addamanii fi gafaanii garii wanni jiisuu dadhabanii. Akka jara saniif amre. Allahumma rabbi katabanii dallaalli jidduu nan dubbanne. Nanatinaa waan hangatinaa jedha namni wayii durrii durrii eellee hin dubbanne. Maqaa jaraa nama na'oo suufa malee nu takka salphoojoon hin uffanne. Gaafa nuyi tooke san fudhanne dallaalli jidduu keennan dubbanne. Assalaamu alaikum guutuu kanaa guutuu kanaa gaafii kenna keessa tokko kana. Ta duriin oddooni ta baranaa yaa Rabbi khayrii nu godhi bana. Amiin. Gaafii kenna keessa tokko kana yaa Rabbi khayrii nu godhi bana. Abbiyoo. Rabbi qabdaa dubbadhu dhugaame hin jallisinii dubbadhu dhugaame hin jallisinii. Bakka maraa dharti si fakkaatte lalisinii forjitoonni boota lakkisinii. Dharti si fakkaatte lalisinii forjitoonni boota lakkisinii. Baaba baaba abbatu ifaajee qaba gari haadhatu ifaajee qaba garii hin fiigu karaalee bagadalii. Allahumma najjinaa abbo. Hedduu jira jarri nuuru seenii hin qabu mari. Saahiba gosa lollonne zari. Haalatu ifaajee qaba garii hin deemu karaalee bagadalii. Abshir obboleessoo rifatini. Abdadhu rabbii keen ifatini. Kiisin teenna chaarjii hin fixatini. Allahumma najjina. Abdadhu rabbii keen ifatini. Sirriin teenna chaarjii hin fixatini. Saayini maroo cimu tole. Rabbi jira jaalala jabeessa jabeeffadha. Jaalala kitaabnu hin dubbatta. Yoo abboon shagguu boote filata. Keessan bilitoosiin hin fudhata. Rabbumarraa qonnumaan guddaannu dabalamu. Qonni guddaannu dabalamu. Birkatti baajee qabanamu. Maraafuu jazaanaa kaffalamuu dinna arabdoota qaxaramuu. Maraafuu mindaan kaffalamuu dinna arabdoota qaxaramuu. Amaanaa.